Galchiti. Lafa bittiif, mana bittiif shamarran biyya arabaa jechuudha. Kana garuu maqaan itti moggaafamee nama baay'ee irraan dhaga'ee jira jechuudha amma safara kootiin. Naaniyyaa nattaa birmatubbaan biyyaa jedhama. Ashama ashama ashama, harka fuunee kabajamoo daawwattoota Leensaa Muluunaa Faamilii, jirtu nagaa fayyaa jirra, galata isaa. Erga silaa viidiyoo hojjedhee ture jechuudha, waa'ee jireenyaa fi waa'ee galmata ijoollee biyya arabaa. Anis keessuman jira shamarran biyya arabaa keessa jechuudha. Anillee keessuman jira jechuudha. Shamarran biyya arabaati. Isinii galee. Mee laayikii tuqaatii na dhaggeeffadhaa, dhuguma sun dhuguma waanan jedheef isiniifan hima jechuudha. Ani isaarraa kana waan sobaa, waan of fakkeessuu, waan qimamiitti dabaluu, waan ho'isuu kanaaf miti kan dubbadhe jechuudha. Waanuma jiru isinitti mee jechuudha. Mee hundumaa biyyatti dawwalaatii maatii tokko keessan tokko tokkoo keessanii gaafadha. Jireenya akkamii, maal keessa jirtu, shunkurtiin meeqaa, barbarreen meeqaa, shiroon meeqaa, zayitiin meeqaa, xaafiin meeqaa, qamadiin meeqaa, qursii nyaattu, irbaata nyaattu, misaa nyaattu, buna dhugduu, qursii bunaa nyaattu akka durii jedhaati gaafadha. Yeroo sana wanti hunduu isinii galaa jechuudha. Isinii galee wanti hunduu yeroo sana isinii gala. Yoo warra sooressa hin qabaanneen alatti hiyyeessa waaqaa har'a waan shunkurtiidhaan bitatu dhabeera. Har'a waan qimamii duratti waxiin qimamii malee hin hojjetamu, qimamitti namma. Amma garuu namoonni qimamitti naqu hin jiru. Maaliif? Amma qimamii bituu, barbarreen bitaa, shiroon bitaa jedha. Isuma ofii keessa jiru jechuudha. Shamarran keenya gaafa waan tokko isin gorsanii, ani maaliifan jedheetti beektu? Hin galiinaa, zimmi jedhaatii madaamii keessan gabbaradhaatii, seera malee gabbaradhaa isiniin hin jenne. Ani seera malee maafan ishii gabbara? Hin gabbaru madaamii kiyya jechuudha. Toon gabbariin hin galeesi. Garuu amma gaafa naa guututti dhugumayyuu mataa koo gadi qabadhee madaamii koo maal koo jedhee jiraadhe jechuudha. Isinii galee. Ani kana isinii malee seera malee madaamii keessan gabbaradhaa isiniin jechaa hin jiru. Seera malee galaa hin galiinaas isiniin jechaa hin jiru. Tokko amma wanti viidiyoo kana waraabuuf jechuudha. Ijoo ishii ijoo lafa isinii kaa'ufanii jechuudha. Maaliif akkan ka'ee jechuudha. Maaliif akkan jedhee jechuudha. Galaan isiniin jedhe moo hin galiinaa isiniin jedhe? Hin galiinaa, hojjetadhaa isiniin jedhe. Warra kamiinan jedhe? Beettu warran jedheeniin, warra nan hin galiinaa jedheen hin beettu? Ani dirqama ka'iitii galii dhuunfaadhaan siin jechaa hin jiru. Dhagaa shamarran keenya. Dhuunfaadhaan ka'aatii galaa, dhuunfaa keetiin ka'ii galii siin jechaa hin jiru. Hin galiin siin jechaa hin jiru. Ani hin galiinaa jechuun koo amma gaafa mana jaarrattaniitti, amma gaafa birrii gahaa qabattaniitti, amma gaafa kaayyoo baatanii bira geessaniitti hin galiinaan isiniin jedhe. Isinii galee kaayyoo baataniif maaliif kaayyoo sana amma geessanitti hin galiinaa. Mana wayii amma gadi suuqqattanitti, mana mataa keessan keessa suuqqattan, mana kan kooti jettanii banattanii galtan cufattanii baatanii amma qabattanitti hin galiinaa, daraa keessanii shawwadamiinaa, biyyi keessi nuuroon akkasii, jireenya akkasiin isiniin jedhe malee qabaannaan har'ayyuu ka'aa galaa'een isin gorsan, nama duratti galaa jedhee isin gorsuudha jechuudha. Isinii galee galaa, jireenyi biyya keessatti hafee dhala godhadhaa, dhala otoo hin godhatiin booda nama qoocca'aa isiniin jechaa ture, isin gorsaan ture jechuudha. Har'a garuu immoo ani warra kamiinin jechaa jira? Ati waa qabdaa, qabaannaan ka'i gali. Mana qabdaa, birrii qabdaa, wayi qabannaan biyya keessa akka barbaaddetti jiraatta. Si galee mana kiraayii kanfaltee nan heeruma jette dhaqxeetti galtee otoo homaa hin qabaatiin, otoo birrii hin qabaatiin, otoo waan ittiin hojjettu, waan ittiin nyaattu, waan ittiin dhugdu, waan ittiin daa'ima dhalattu illee ittiin uwwiftutti, waan ittiin laattuuf, waan ittiin obaastuuf hin qabdu taanaan akkasumaan dhaqxee gaalatti galtee biyya arabaatti siin galiinin siin jedhe malee. Isiniin jedhe malee ani hin galiinaa, sirumayyuu madaamii keessan seera malee gabbaradhaatii jiraadhaa jechaan jiru. Amma gaafa isinii milkaa'utti, amma gaafa kaayyoon keessan isinii ga'utti, kaayyoo keessan bira geessanitti madaamii keessan gabbaradhaatii hojjetadhaan isiniin jedhe malee bafisxuum warri waa qabattan biyya hin galiinaa, achi baqadhaa jiraadhaa isiniin jechaan jiru. Isinii galee? Ati waa qabannaan har'ayyuu ka'e galiinan gammadaani. Garuu seera malee dhuftanii hin rakkatiinaa. Amma shamarran keenya yeroo baay'ee jechuudha. Nama Waaqayyo gargaare bichaatu bilisa ba'ee waa qabatee kabajamee jiraata jechuudha. Tokko maqaan ba'eeraaf, shamarran biyya Arabaatiif maqaan ba'eefii jira jechuudha. Tokko shamarran biyya Arabaa maal jedhuun? Sammuun qabanii, sammuun darbeeraa, sammuun qabanii jedhu. Dubbii haasaa yeroo namni haasa'u namaaf hin kennanii, ofiif xaxaatu naasa'u jedhu. Maqaan ba'eeraa baqaan faanayyuu jechuudha. Yeroo baay'ee yeroo nama faana haasa'u ofin eeggadha jechuudha. Sababbiin isaa yeroo hundumayyuu shamarran biyya Arabaa, shamarran biyya Arabaa nama jedhu bicha argitu. Garuu immoo birriin isaanii birrii shamarran biyya Arabaatitti mi'aa jechuudha. Isinii galee? Namoonni baay'een shamarran biyya Arabaa maatii ishiitiif jiraatti. Haadha ishii gargaarti, abbaa ishii gargaarti, obboleessa ishii gargaarti, haadha obboleetti gargaarti, haadha doktoraati, obboleettii doktoraati, obboleessa doktoraati, obboleettii doktoraati, obboleettii barsiiftee doktoratti qabsiifti, obboleessa barsiiftee doktorinatti qabsiifti, haadha ishii manatti ijaarti, bishaan galchiti, ibsaa galchiti, lafa bittiif, mana bittiif shamarran biyya Arabaa jechuudha. Kana garuu maqaan itti moggaafame nama baay'ee irraan dhaga'ee jira jechuudha amma safara kootiin. Kanaafi gaa shamarran keenya immoo maal qabdu? Amala maalii qabna? Hin gallaa, amma nurka jirtutti kan dibannu kan biraa, kan uffannu kan biraa, kan nyaannu hoteela seenne kan biraa, kan dhugnu kan biraa, gaafa harkaa dhume daaraa botoroo fakkaatu jechuudha. Waa keewwachuu hin beekan. Daaraa botoroo. Kanaa mannaa birrii ofii namni qabu. Mee amma Araboota ilaalaa, gaafa nu fuudhanii ba'anii kanas hin bitu, sanas hin bitu, hin nyaatu, hin dhugu. Maaliif? Hin qabuufi? Hin qabuuf isaan. Isinii galee? Ani jechi koo inni qulfiinii wanti nan har'a jedhee fi jireenya yeroon gabaa bahee hundumayyuu laalu bituudhaaf hunduu samaayii bahee jira. Har'a ishiin maa akkana jettaa? Yoon gale maa inni maa qarxisee maalise jettu, waan qabdu galtee rakkatta. Ani gorsi koo naman kafa har'a dhugaa. Ani muluun babuluu achitti afaan jenne. Biyya qabdu, ee biyya qabdu. Maatii qabdu, eeyyeen maatii qabdu. Dhala isin barbaachisaa, eeyyeen isin barbaachisa. Garuu otoo maan qabaatiin Waaqayyo gaaraa fidee dakatti lagatti gadi siin buusu. Sii galee? Rabbiin kee fidee otoo maan hojjetatiin uumaa siin buusu. Isuma hojjetate irratti kabaja. Isuma hojjetete irratti Waaqayyo guddaa sii godha. Isuma xiqqaa kee guddaa sii godha. Hojjetadhu, qabadhu jechuu kootan. Nama kaayyoo ta'e, nama cimtuu ta'e siin jechuu kanan. Sii galee? Malee ani hin galiinii siin jechuu koof utuu hin ta'in, kaayyoon ani hin galiinaa, shamarran biyya Arabaa madaamii keessan gabbaradha jedheef maaliif seete? Otoo homaa harkaan hin qabatiin nagaa jettee hin galiin. Gaafa waa qabatte, birrii 200,000 wayii qabatte, mana gaarii argannaan, warri mana gadhee galtanii rakkattanii galuu dandeessu biyya keessan sirruma. Mana gaarii argannaan shawwadamtanii hin galiin. Ammayyuu isinitti himan, hojjedhaatii gaafa isin birrii qabattan, gaafa wanti hunduu isiniin guute kaatanii galuu dandeessu. Lafa qabaannaan lafa sana irratti mana ijaarradhaatii galaa. Mana qabaannaan mana keessan irratti waan barbaaddan sana guuttadhaatii, mana kiraayii akkasinii ta'u sarbisii rukutadhaatii galaa. Xoorataa isinii taatii jechuudha. Kana gorsi koo malee ani leensaan shamarran biyya Arabaa achumatti hafaa, dullooma, achumatti dhalan godhatiinaa isiniin jechaan jiru. Heerumni birrii faana bareeda. Gaafa maa dhabde isa wajjin wal nyaattee wal fixxa. Jaalalli birrii malee hin bareedu, kana beekaa. Mana jechuun yoo waa qabaatte mana ta'a. Waan hundumaa kan faana bareeddu birrii faana. Waaqayyoon ala. Waaqayyoon gaditti jechuudha. Birrii faana bareedda jechuudha. Birrii faana bareedda. Ooyi, birriin maal godha jaalala malee? Soba kun. Birriin maal godha mucaa malee? Mucaan birrii malee guddatti waan afaan hin keessuun qabdu taanaan, mee dhalli kee maas faana rakkatti? Maaliif faana rakkachuu qabdu dhalli kee? Kanaafan jedhe.